abadan no oromo tokkichi ke borganama hinjiru arsummaan hinjiru hargummaan hinjiru shawummaan hinjiru jimmummaan hinjiru wallagummaan hinjiru gujummaan hinjiru boronummaan hinjiru wallummaan hinjiru oromummaa yala bohuno mana mangodo imbohin oromo gabbayiti mootummaa kan halkan takkatti dhiiga dhaabi halkan takka mootummaan kun edalee muhimu mootummaa seeran alaati mootummaa seeranaati biyyi mootummaa qabdu mootummaa mataa keetti jaru oromo borgarama yo edana waan gootan beektan emmala laala oromo Hacaluu ajjeefamee jira akkaan namoota 5-6 qulqulleeffadhu du'ee jira naan jedhan rabbiin Hacaluun nurra ajjeesi lubbuu isaa hooka keessa baatullee taate rabbiitti nu adeebisu rabbiin hin danda'a rabbiin hin fayyisaati laala oromo wanni isin nu gootan beektan amma Hacaluun du'uu mala anamma beektan isin parfeetii ta'een dubbadhu rukutamuu garuu dhibbatti Hacaluu rukutamee jira allal namoota bilbileerree isinitti mundadu garuu ilmaan oromoodhaa wanni isin gochuu qabdan maali beektani amma edana mana jawaareega edana mana jawaareega edana jawaar edana aktiivistootaa fi hayyoottan OMN irratti dhiyaatan edana eega oromo qeerroo magaalaa Finfinnee keessa jirtu guutuun edana mana hayyoottan oromoodhaa barsaa bula Galani tajjefame Hacaluu galani rukutame warri ajjeese maqaa Amaaratiin ajjeesan lala maqaa nafxanyaatiin itti ajajan katti ajaje Abiyyi ka waan kana guutuu akkana babbare Abiyyi borganamaa Abiyyi dhufe huccuu uffata gurraacha si uffate achi ta'e jedhe si boo kanaati oromo kana ati kana oromo ati kana تزقبل كي يصير الناس oromoon wallahi lazim warri deen gadda mootummaa kana miilata kadhii kadhaamna jettan amma gabbaa joroon isaa amma jechu kana caala Hacaluu miti ka ajjeesan oromoo ajjeesan Hacaluu miti ka du'e oromootu du'e kodda barfadhu mamad يا المان أورمو كينيا قدي برا من اللي كي كاسي همت كينيا قد هات كينيا مبوسي دوام برام نجرا سبني كميونو تيجا تجرا تنان نجرا بيكا كينيا تيرمني أما مو وتادر دودا متا دودا هم برن نتو بيه سنة بلشاجر سنمو كنسا كنا مكوفا أجيسي سيسيز مجرات چوما ده وانتني أورمو داف بوابوسو سنجرو ulfinnu nusarraa argannu hin jiru xinneenya hammadhaa bara Abiyyi keessa xinnaati oromoon bara kam keessayyuu hin xinnaanne kan nu baasu hamma du'aa Hacaaluutuun ta'in gumaa Hacaaluu baasuutu gumaan Hacaaluu gumaa ilmaan oromoo hammadhaa dhumtee ta'uu qaba gumaan Hacaaluu bilisummaa oromoo ta'uu qaba yaa oromoo beek ija kee dhabdee turte Jawaarin illee kanaaf taa'u yaa oromoo beek ammallee kanaaf deemaara Abiyyi oromoo ajjeesuu oromoo saamsisuu rafa oromoo zarafuu malee Abiyyi oromoodhaaf wanti inni bu'aa buusu hin jiru kanaaf jedhaa turre Abiyyi nama oromooti miti nama abbaa oromoo jalatti illee dhaggeeffatee seenaadhaaf afaansaa aadaasaa baratee guddatee miti silaarraa bicuusii gara laafina qabaata nama gara laafina ilmaan oromootiin qabne nama oromoo fuula kolfee sobee waggaa meeqasi soba ammas borgadi bahee bu'a inni siluma ergamni isaa ajjeesanii jiraachuudha ajjeesee bula kan inni ajjeesummoo oromoodha kan zarafamus kan boo'ee bares oromoodha kan gumaan baane hadda ilmaan oromoo qofatu akka masaaraa miti qulfiin hidhanne eegama yaa ilmaan oromoo eessa mee qumaaxaa isii qumxaa malee surriin kaanne dhaqaa laalaati hidhattee jiraatti oromiyaa keessa namni hidhatu hin jiru kan si bulchaaru nafxinya ganda keessatti kan sitti ramadame nafxinya kan haadha kee xinneessu kan ilmaan kee biyyaa baasu kan dhumaa jirte eessatti saaraadha bahariidha eessattuu dhumaarta dhumaatii keerra mirga keetiitu falmattuu du'uutu furmaata guddaadha
kabaja namni kumni tokko kabajaan ardii isaarra jiraachuun guddaadha. Hayyuu dhabaarta beekaa dhabaarta. Hin dandeenye. Ifama guddaa. Cufi bakka. Cufi. Yaa ilmaan Oromoodha. Oromoon gumaan nyaattu abbatan takka abbootii kennaa mijaarraa 14 eegal 15 takka Oromoon gumaan nyaatti hin beektu. Oromoon gumaa baatti. Gumaan Hacaaluu goolabbii bilisummaa uummata Oromoodha nuu ta'uu qaba uummati. Abadan gumaan Hacaaluudha. Goolabbii bilisummaa uummata Oromoodha ilmaan Oromoo kadhumaa ta'uu qaba jechuudha. Kanarratti Oromoon nama takka wajjin marii Oromoon jaarsi Oromoo hayyuun Oromoodha dubbii Hacaaluu jidduu qeerroo jidduu uummata Oromoo jidduu seenu hoo akka dhufu taate minilikii caalu jechuudha. Abadan Itoophiyaan diigamuu qabdi bittinnaa'uu qabdi bittilli siman ban Itoophiyaa bittinnootti qofatu Oromoo nagaa kennan dubbii san qofatu Oromoodhaa dhuga. Haga nafxanyaan diin waan inni abadan nafxanyaan irrallee burulleeftaan illee diina Oromooti jedhee miti Hacaaluun nafxanyaatu Hacaaluu nyaata miti nafxanyaa wajjin jiraachuu hin dandeenyu Itoophiyaa bittinootti qofatu ilmaan Oromooti nagaa kenna jechuudha. Waan mana sirra gubaa jiran si ajjeesaa jiran si buqqisaa jiran si saamaa jiran kumbar takkaa waan minilikuu faanuu godhin bar caala nu gurra godhaa jiranii bar jaarraa waan ija keenan agarru bar waan dhaloonni kun ijaan agarru nurratti raawwataa jiranii yaa kana caaloo maan jedhu qeerroon Oromoodha. Namni hedduutu jira cufi naasuuf namchuusi. Qeerroon Oromoodha ilmaan Oromoodha waardiyyaan Oromoo laal qeerroon Oromoodha waardiyyaa Oromooti waardiyyaa hayyoottan Oromooti. Waardiyyaa Oromummaati. Sabboonummaa keessan ammallee daranuu cimsan. Daranuu gochi nafxanyaa fi abiyyi nurratti raawwatu. Oromummaa kennaa fi Oromiyaa teenna akka nu jabeeffannu nu godha jechuudha. Daranuu Oromiyaa teenna akka nu onnee keessa kaanu nu godha jechuudha. Baandan hattuun leeban warri bilchiginnaa shimallis irraa abdiis irraa eegaliti. Taajja dandaa walaatana kaafi jinni durriyyee fi hattuun guutuu wal guurtee ilmaan Oromootiin dhiiga ilmaan Oromootiin taphatti. Arraa Hacaaluu nyaatanii. Isinitti nabar Jawaari rabbitu du'a oolche. Rabbii Oromootu Jawaariin du'a oolche maaliif du'a oolche beektanii? Hacaaluun bar sirba takkaan Oromoo fi Oromiyaa jijjiire nafxanyaan sirri bareechitee beektii bar. Abiyyillee sirriitti bareechee beeka bar. Abiyyi baal godhuudha? Abiyyi bar hidhaa yoo hidhamteen baatare Hacaaluu kataa sirra yoo ta'an. Silazii mamoota labbata. Yoo inni du'e Hacaaluu onnee isaatii fi Hacaaluu waliin du'a jechuudha. Eebbisaa addunyaa dhaloota kenna keessatti dhaloota qubee keessatti har'a wareegame yoo wareegame illee jechuudha Hacaaluu. Gumaa Hacaaluu dhiigan baafna bilisummaan baafna qabsoo qindaawwan Oromoo laal kana booda akka bara 2014 deebitala arraba idanarra warra jaarmaya minaaman eksi injiru dengaddalle jaarmaya miti kanu bulee somsi dengaddalle gonsaa miti kanu bulee somsi Oromoo tokkummaa isaatii qabsaa'e tokkummaa isaatii waliin masakamanii qeerroo ammallee akkuma kaleessa namni soggalu hin jiru akkatti hoggalamtu akkatti masakamtu situ beeka kaatee falmattee dhiiga dhabdee mootummaa kan halkan takkatti abiyyi achirra ka'a jechuudha. Abadan no jechuu qabdan galatooma dhaamsa dabarfatu qabatte an kana caala haasa'uu hin danda'u Oromoo. Yaa hin dandeenye dhaamsi hambicuu dabarfachuu barbaadu yaa ilmaan Oromoo siich seenaan qaba jetteen taa'in siich biyyan qaba jetteen taa'in siich beekaan qaba jetteen taa'in Abiyyi jechuun nama Wallagga keessa gaafa jiraatu afaan Oromoo hin beeku jedhee Tigiriffaan Amaariffaan ilmaan Oromoo baddaa jiran funaanaa ture.
funaanaa ajjeesaa ture xalaatu makee ture nama laggasaa wogee ajjeese abiyyi jechuun addeebi'ee yedduu kana beekaa oromoo nyaachuudhaaf miidiyaa irratti walitti nyaachisaa ture dinquullee ajjeesisuudhaan nan rabbi lubbuu isaa baase dhaggeeffadhaati ammas miidiyaa irratti kan inni walitti kaasee oromoo wal nyaachisuudhaan baajata maddabee silxaanii jiraan malle kenneefi oromoo xinneessuuf abiyyi oromoo miti dhiiga keetu sii gaddaa dhiiga keetu dhiigaa rifataamti abiyyi dhiiga keeti miti abiyyi yoo si ajjeeseef yoo si jedhee jira oromoon arbammoo fuulduraan hin qabanii suutumaan galaniit garaa isaa keessa ciranii kuffisanii jedhe kanaan sitti jira hadda erga abiyyi silxaanii dhufe qaama hin beekamneen kan du'e qofti qaama hin beekamne jechuun qaama hin beekamne biyya bulchaa jira yaalmaan oromoo wanti oromiyaa keessatti mee oromiyaa keessatti nama ji'a tokko keessa du'e tilmaamaati mee naannoo amaaraatiif naannoo tigraay keessatti nam tokko du'ee jira mee yaalmaan oromoo fokkuu keenya fokkuun kana caalu hin jiru tasgabbaa borii ba'aati dhaabni tokko kan isin dhaabu hin jiru dhaaba tokko isin hin barbaachisu biyya keessan bilisoonfadhaa lubbuu Hacaaluu akka namticha Fayyisaa addunyaa ajjeesetu Hacaaluu Hundeessaallee ajjeese dhaabuma sanatu Hacaaluu Hundeessaallee ajjeese kana beekaasin kana jechuufan jedhee in dandeenyee obsa saasiniif kennu yeroo gaarii qabaadha kottu wanta jettoo qabaadha maal jedhe dammaqaan du'e yaa ilmaan oromoodha Hacaaluun rukutamuu amanee ture amma ammoo wareegamuu isaa dammaqa nagaasaa falleen dubbachaa jiran namoonni hedduun dubbachaa jiran warrooti itti kaleenyaan jiran warrooti quba qaban jechuudha kanaaf Hacaaluun du'uun yoo kamirkanaa taatee mirkanaa jira amma jechuudha oromoon galtee mana taa'uu hin qabdu abadan oromoon tokko borganama mana galtee taa'uu hin qabdu akkuma wareegama barbaachisu kabaltee mootummaa kan halkatti akka dhiiqa dhabde gamtaan seensisiimee yaada dabalataa qabanatti fakkaata namoonni yaada dabarfatan nama tokko lama seensisuu danda'a gamtaan seensisiin gamtaan jirra jira gamtaa olaanaa koomentii na barreessi mee ture hin jirure gamtaan اوكي قمت ولا ناس يرجع مو بلسوم تبغى درا بزنس أخي صدق فدا بزنس نما جيما يامتني لبو ثاني لبو لما تنيا تستنتنا تابا ندو بستاني جزء نما دو بستان نما سن إيكم سافي تكتك وانتك واتو توتاني نما خاستاني نما سنجالا بتنا بزنس إيسا akkasii qeerroo teenya dhaamsi keenya dhaamsa dhumaa dabarsa dhaamsa dhumaa timi tuke itum dhaamsi yooma akkasiiti saayibotaan kiyya kunoo maqaan kee achirratti feesbuuk irratti ashar godhani seenaa kunoo madda walaabuu gubbaa jirra amma madda walaabuutiin seenaa madda walaabuudha seenaa Hacaaluu Hundeessaa tokkicha kuma dammees seenaa yaa oromoo kaa bika jirtanitti kaa hirrafina hirribni hin jiru boonyee fixannee jirra Hacaaluu irratti booyinsi nuuf haa ga'u Hacaaluu akka nugusatti awwaalanneeti يا ربي خجي بقول فين دبسي بر معلش فيو نما خبر رئيسي بر الدبا فنيس كل ليسنيس نيب سنجي دمك انا غاسا لايف دبرسو جرا شرا دبرسا امته غوتو من به مقاله فنفني انا غوتو بهاني جرا شير غودا شير ابي شير مد ولا بورت شير غودا مي ابي بيبلچونا كنامتي شير غودا ati tokkoof abbaa taatee tokkoof abbaa biddeenaa ta'uun kun sirraan eegamu nama abbaa si godhatee ol si fuudhee si kabajee elchisa kaayetti abbaa biddeenaa taate
ati nama ilmaan ifirratti abbaa biddeenaa ta'e ilmaan namaatiif abbaa ta'uu barbaadu. Wasa kaati. Moo rasaasa keessa turtee si maraacheeti. Eefaati dhufte biitisa laaqamuu jeequmsa hidhaa ajjeechaan biyya firii goonee nama gadhiisnee ሰውንዴት ይገደላል ትልቁ ገዳይ ከአፍሪካ ነምበር 1 እንደውም አንተ ነህ ጥቁር አንበሳ ሆስፒታል ውስጥ አራተኛ ፎቅ ላይ ሃይማኖት በዳዳን ያስበላው አንተ ነህ አንተ በራስ እጅ ባትገለውም በአንተ ስርዓት ውስጥ ነው የሞተችው አገር ማስተዳደር ካልቻልክ ለሌላ ሰው አስረክብ ለሚያውቀው ትግሬን በራከቲ ነመውልኛችስ ነበር ትግሬን በር ነማ ካዮ ሳኒ ዲደ ኸይሳዋኒ ጀቲመለ መንጉድ ኦሮሞ ልጅብዱ የርጋጀን ትግሬን ደቢው ቀብቲ ረወያ ወላ ትግሩ ማንሰና አከ ድራነ ቡልቹ ዙርተሰነ ንቡልቹ ረወያ አከነት ዲጋ ከኛ በስ ኒጋ ማሊ ኒጋ ማላ ባሳ ቡልቻ በቃ ገዲስ ዮብ የቡልቹ እንደንደኝ ገዲስ አጫሉ ቦደራ ነገኝ ኦሮሞ ዳን ይጅሩ ሀበደን እንጅሩ ግን nama si ol fuudhee kabajaa sitti godhee diina dura dhaabbatee rasaasaaf ifkannee 4 kiiloo si galche ati ግን arraa caaluu nyaachiste ሃይማኖት badhaadhaatii fi Mahamad Aminii fi mana namaa baadiyyaa keessa deemtee warra afaan Oromoo dubbatuun gumsiista gizee si gaafatan እኔ እኮ እዛ ጠባቂ አይደለሁም ጀታ ባንተ خاطر بر گزه فوتو نگانی بیسم بولچا جته خاطر بر مال دوبا خخون سمال اتی گندمره دیمی تی فوتو هی جرجرني نما فارسون جرجرني نما جالچون هاگم تکاکو nu biratti fi oromo biratti valuu qabaachuu turte atiif hin beeytu hedduu jaalalaa fi kabajaa ummanni oromoo siif qaba ture ginati ati ummata oromoodhaa gargartee sooftii godhatte akka sagaraa itti haataamattee achi darbu sagaraadhaa ta'u atu yoo taate Hacaaluu san hin geessu dhaamsi jajjabaan kan ijoollee magaalaa qeeroon oromoodhaa kaatee bikka jirturraa agartee dhaamsi kana ana seenuun beenu boonu yaa kana dubbaddu baan dubbaddaa boo baqa qeerroo kana dubbaddu qeerroo magaalaa Finfinneetiif dhaamsa dhaama qeerroo magaalaa Finfinneetiif amma gaduttiin dawwalamu caadha ammas gaafatama magaalaa qeerroo booleedha amma nuurtiin dawwalaa qoon amma maqaa kana dhootee nama fichisiisin atiis maarree jettee no laayifiidha kuni dhaamsi nuti qabnu gabaabaa kan waliif dabarsuu qabnu bikka jirurraa namuu haa wal quba qabaatu yeroo gabaabduu keessatti maaltu godhamuu qaba dhiini Hacaaluu kun bifa kamiin yeroo gabaabduu keessatti deebi'a dhiini Hacaaluu kun bilisummatti nu haa jijjiiru amma booda bilisummaa malee wanni biraa takka hin arraan bilisoomne bilisummaa jennee deemu turre bilisummaan kun arraan hospitaala osoon seenuu obboleessi keenya du'ee gallee rafnee taphannee qofallee nyaannee dhuunee wanni nuti takkaleen takka hin jirtu amma booda wanni godhuu qabnu maali kanuma qofa namuu kanarraa qofa wal mareechuu bikka jirurraa dhaamsa fi dhaamsa sanis hojii dhaamsiin wal bira haagee eega dhaamsi wal bira gee haasoonni karaa hojiitti haa garagalu maali sila isin qeerroon magaalaa boolee waan godhuu qabdan bikka jirtanii namuu waan isatti aanu hojii isatti aanu hojjechuu qaba hojii isaaf dhiyoo hojjechuu qaba karaa gabaabatti wanni biraa takka illee hin jiru hin feesisu hedduu haasa'u dhiirtiin waan gootu gooteetuma dirree baati akka dhiirtiin warraan tana jeeyina keenya nyaattetti hararra nyaatte akka gabbee haafee miti tunis ni jirti dubbiin haafe kunis dhiiraa hagalee rafuusanis dhiiraa TPLF nyaanne bara Hacaaluu TPLF nama nyaattu
TPLF inni galma barkumee keessatti akkasitti dhaaddatee itti bookise hin nyaanne. Dhiirti dhiira nyaatu gisee hunda. Nadhootu dhiira nyaata. Kuni beekamaadha. Dhiirtiin dhiiraaf qooda keeysi bootaa guddoo qabdi. Hacaaluun arra waan yeroo xiqqoo tokko keessatti akka hin taanetti bakka hin taanetti nyaadhamuu miti silaa. Akka Hacaaluu kun silaa sadarkaan isaa sadarkaa olaanaa namni silaa Oromoon eeggachuu qabdu marsiteeni Hacaaluudha ture. Arra garuu daddabummaa keenya kuni ifii daddabanii rabbiin sakkabanii takkaa jira ilaa yoo miitiidha. Mallattoon gaafii sammuu keenya keessatti qabu. Maal tahuu qaba? Maal tahuu qaba? Maal godhuu qabna? Dhiisaa waan biraa miidiyaa irratti ol baatanii waan hin taane haasoo. If guddisuun bilisummaa dhuunfaa agartee bilisummaa mataa takka tokko faayidaa takka waan bilisoomee yoo bilisa kiyya kun hin bilisoomne faayidaan isii maali? Hin jiru. Jeneraal haa bilisoomnu haa wal bilisoomsinu. Hafa jalaata bilisummaa dhuunfaadhaa agartee nyaattee dhuudee uffattee bareeddee taphattee kofaltee sun bilisummaa miti. Bilisummaan tanaa miti. Bilisummaan yoo arkuu baattellee dhageessee jirta. Nama ni agarta. Yoo ati silaa sirriitti ati gaggeessuu baatte waa'ee bilisummaa hiikaa bilisummaa dhandhamuu baatte namni akkamitti bilisummaa kana hordofu jiraanii hordoftee ni mul'atta ni agarta. Namni akkamitti jiraachuu Tigreen akkamitti hanga bilisummaan argatte san biyya argatte akkamitti jiraachuu turte maal gaggeessuu turte maal hojjechuu turte maal nama godhuu turte. Oromoo. Amma bakka inni galu bakka inni jiru torbaan tokko. Naannoo Amaaraa. Baatu qabdan tokko torbaan tokko keessatti. Takkaa keessa cabeerra. Still now qawwee isaanii hin hiiqataniiti Gondarii fi biyya fedhan keessaa dhiichisaa bookisa. Bakka booyuun nu barbaachisu tana. Naannoo Oromiyaarraa mancaallee buurame. Mancaa miti mancaallee buurame. Mancaa qottoo wanni itti if eegan hundinuu aadaan teenya hundinuu harkaa. Mancaan amma aadaa Oromooti. Bu'uura jechuun sibiiliin takka hin jiru. Sibiilii takka hin jiru. Kan namni itti firraa. Ganamatti gabba'uu deemnaan ganamatti gabba'uu deemnaami. Ganamatti gabba'uu deemnamti. Saniitii waan godhuu qabdan. Isinummaan murteeffadhaa mataa keessaniin akka godhuu qabdan. Yaa Oromoo teenya. Nuti waan goonu waan dandeettii gama keenyaan godhuu dandeenyu nu goona. Isinis waan dandeettii godhuudhaaf. Marii hatattamaa namuu bika jirutti fagoo waa godhuu yaadiin fagoo waa dabarsuu yaadiin wanni godhuu qabnu amma nutillee wanni haasoinuuf namuu bika jirurraa eeriyaa isaarraa ollaa isaarraa amaarri waan jibbuu isinitti hima amaarri qalamuu hin fadhu kana wanni inni jibbu kana wanni Oromoon duraan gaggeessaa turte sa'u yaardaan waan jaasan agartee wanni san mul'achuu qaba hojiidhaan yeroo gabaabduu keessatti sanii wanni biraa takka hin jiru wal beeynaa hojii nyaanneen hin jiru. Bilisummaa keessatti wanni akkanaa hin jiru. Aadaan bilisummaa wal nyaatanii mul'achuudha. Nyaadhamnee hafnu haa nyaadhamnee nama bilisoomsinu. Ilaa yoomii nyaadhamna. Waan takka sodaa takka malee haasawaa ol baati. Sodaa takka malee waan takka godhaa. Ati duutuus mana galtee ciistees ni duutaa. Dhiirtinis duutee. Ilfilesh qannoofaa konsartii maal naannoo Finfinneetti waan godhanii fi poolisiin itti reetee cafeeytee. Artistii Oromoo guddoo artistii Oromoodha. Miidiyaa addunyaa kana argisiisa. Jara sanuu tumanii jechuun addaan facaasanii eenyummaa ofii osoo ofii waan san mataa namtisanii namni tokko namni irraa haasee hin jiru. Katumamte Oromoodha kaan katumes lijiyaadhis Oromoodha. Eenyumee namni kun gisee dheessu eenyu jala dheessamee mee eenyu milkisaanitti dheessamee jarri kun. Jara saniif ka dubbate komaander komishinara eenyu isallee itti aansan. Waan nu dhiise immoo itti fufti waan itti fufte jechuuf tanaan murteessaatii caljetanii taa'inaadha. Itti fufuun tun boruus takka takkaan akka nurra geessu beekamaaf waan ifa ta'e bakka inni jiruu fi namni fixiitii anaaf naaf dabarsa. iccitiin isaanii karooraan waan hunda gaggeessaa jiran. Karoorri kun karoora yeroo gabaabaa dheeraa gaggeessaa jiran. Kana keessatti furmaanniin keenya maali? Hangamtu nurra geessee dhumnuu eeyinaa. Wanni eeguuf maali? Furmaata waan godhuu furmaanni haa dhufu Oromooti. Nama dhuunfaati. Nama dhuunfaati. Beetiitii mootummaatiitu OMN namni dhuunfaa nama daffaru kuni dhaabaa ajjeese. Karooraan ajjeesan. Bilchagannaa ajjeese. Laaftutti miti. Hacaaluu namni tokko hin daffaru.
ajjecha madura isarratti bara waan tiraa godhanii turan gaafa osoo inni makiinaan deemu jiru Addis Ababa keessa hangam takka gabbee nama dila sanitti kophaa isaa falmatee lolee leenciin jee leenciin leencaa bara irra kaduu leenciin du'e irra leenci garuugiin seenaan isaan